kan qonne lafatti ganne kanorre warasamne akkasitti waan tokko tu wayyaa tokko fudhatiin utu waa tokko manaan baafatiin utu waa tokko waan tokko ta'iin inni kaan manni kubatee achi keessatti obbolottan keenya haati keenya abbaan keenya akaakayyuun keenya achi keessatti dhumanii hammar'aatti seenaa nu boosisaa jiru seenaa nu boosisaa jiru inni tamaaree digiriif qophaa'e inni dippiloomiif qophaa'e inni dhalatee gara fuulduraa irratti abdii irraa qabnu arasaasaaf ta'ee taa'e kuni maadha. Nama mormisaa cittu akka hoolaa nama xiyyiitiidhaan dhahamee gangalatee qalamu kanafa argine kana argine han argineen beekneedha kanaaf amma maal jedheen tanii nan dubbata maalayyuu dubbatu kana han dubbatan iyyuu miti kun sirii'u han dubbatan nama wallaashisatu han dubbatan qabanii. Uffatee al-qasaa irraa qabu malee hunduma buufnee makaanirra qabeenyi keenya gadhiifnee makaanirra qubannaas argineen beekne hoomas argineen beekne. Fuula fuula faca'anii haati manaa ishee nan koo gara akkayyuutti biyya akkayyuutti wal dhabnee ofii keenya wal dhabnee ani ijoollee lama fudhateen ba'e gaafa jiru. Isheen egaa torbaansaatti akkayyuutti argamte akkayyoon jedhan gara waan kana keessadha cikacha bakakkaa. Egaa isheen achitti ergasiin dhaga'e ani dura hin duuteettiise amma isheen ergasii dhuftee wal bira jirra malee biyyi rakkateera. Biyyi hiyyoomeera qabeenya isaatti hin deebi'u suuqii baay'ee gubate magaazinii baay'eetu gubate. Isakaan immoo sareen nyaatte kan foon nama. Sareen nyaatte foon nama maaltu waalame akaakuun nama akka waaniitti dhiisee wal bira darbe inni dadhabaan achitti hafe inni riyyaan keenya dadhabaan dhiiraa dubartii kan achitti hafe. Nuunillee baatanii baafatanii. Haloomi keenya hiriyaa qala keenya achitti buqqa'ee achitti hafe sareen nyaatte foon nama keenya allaattiin nyaatte foon nama keenya maal moogoonarra. Inni je'amnan inni je'ameetu haala inni je'ameetu jaallagaan akka jiru inni buqqa'ee bahee inni ba'uu baate kun dadhabaan achitti hafe achitti. Qonqoon ajjeese achitti wal'aan hin jiru beelee dheebote inni du'u du'e inni jirummoo akka saree achii foqoo oromoo irratti baatuun bahe kanan arginu jaarsa kunuun ta'u kun dhalli keenya iyyuu nuun qixxaate baatuun nutti bahe abbaan dhalli haadha dhiise abbaa dhiise baqatu eenyu targee beeka. Dhalli immoo yohaan abbaa dhiistee baqattu eenyu argee beeka. Namni inni kaan mana keessatti gubatee inni kaan mana keessatti du'ee suuqii kun eegga afaatoo jedhu bahee baqachuu dhiisee achitti hafe. Maalummaa jedhuwa iddoo lamaatiin buqqa'eera misirriin baay'ee waggaa kana guddin irratti akkanii boqqolloo qotee dabootiin cabsisiisa etti akka irraa cabsan akka boorummoo deebi'een keessaa bahe. Ishi jedhamoo biyya abbaa manaa kochaa gaafa hin deebi'e galu. Bakka waan hin hojjetu waan hundumaa gaafa wallaalu inni mana mukaa hojjeta ana raqee kanan baasee ro'oota gaafatee waan hundumaa godhee bakka carqii hadha koorraallee ta'u fu'atiin inni kuula bahe ani kuula bahe ijoollee qabannee guyyaa lama bullee gaafa sadaffaa kan walitti dabalamne achi immoo ammas bakka inni garaa konkutadha maashinii ko biyya hormaatiif hidhadhee dhufeenii achitti illee gataa jee gaafa deebi'e ku inni immoo kan taanetti torbeessaatti itti dabalame yoo inni maashinii isaatti dabne. Garuu waaqayyoomoo lubbuu keenyas nu balleessine nu hambise kana booda amma manni keenya jira hin jiruus waan beeknu hin qabne manni amma isaati yoo fayyaa keenya taane manni ijaaramuus danda'a qabeenyi horamuus danda'a garuu warri tokko lama deemanii haqanii jaardagaa keessa yeroo darbanii deebanii dhufanii odeessan immoo jecha baay'ee garaa nama kutu harki namaa fa'a miilli namaa fa'a mataan namaa fa'a ciccitee. Achitti hafe jennee yeroo odeessan waan addaa bakka gabaata waan garaa nama kuta hundisaayyuu. Mana bunaatii bahee qorichaa lamaan bitaa eebbaa mana koo qotee bulaa ani lakkuun eebbaa haadha ijoollee torbaati. Muri dubalatti haadha ijoollee torbaati lakkuun bahee qotee bulaa jiran qorichaa lamaan bitaa ajjeessa mana bahee walirraa adda baanii jennee isaati naannoo sadii. Fincaalee yemaraatii jennee masalma keessanitti yaa'anii nuufani. Induraan manaa beela inni hin argine quban qabu hin jiru
أجي أسمع قالت كذا كذا جرى جابا دكتور كان جنب تجيك أنت تعيد ولا جاء تلا أخاني تو يرو أكاس جمرني إني منا غير أنك أكسر من أجلس إنسان رابط لسني نيتور كنور راج أخاني رونا مولر بندن جو سما كان إنه منا غير ميدو ماتير نامني بقى سايب بقى نامني بقى سايب بقى سايب نجدا جوري من كتن نور لما رب شم تبدي شنتو كبشان ياتي نامني كبقى سوكو سافو يبكي مصدر بي أما هاجي يرون جوري برباتي تدي مجن مود بوتي هاجي سني بوساني باساني فيس كني تبوا داتي سكي نامو تبقى سوجي بشان مهولاتو قرأت تفنة بني بشان بونا تكن نكني بردار بني اسمه كان دوري نرجين أثنينوتي وأشوف على ساعات إن ساعات دور النرجي زي كاتو الدور الرابعني.